جيسو كوانا مو حواسنا كوان قبابرا كيسير نموت لمان كان واني إسان قولو قبان أني قابا قلتني برم سبيرات الرائم بيني نمسا وجيكي تيمي تيري حركتنا كأچون قبو namni tokko namni barumsa biraa barsiisu nama barumsa diinii barsiisu tokko yoo inni waa irraa dubbatee hojii keetii miti jedhee harkatti naqachuu hin qabu jechuudha. Gara lachiin dura wallaalaa ta'uu danda'a jecha. Kan namni diinii beeku hojii inni dalagu san irraa beekumsa qabu ta'a. Namni hojii san dalagu ammoo nama gartee diinii waan diinii dubbatu kanarraa beekumsa dhabuu danda'a. Dhageettii fi qara'uun garaagarummaa qaba. Wayita akkana jedhu obboleeyyan tiyya. Sheeticha tokko biyya keessa jira waa'ee gartanii dubartii ka dubbatu tokko jechuudha. Uummata Harargee kana keessa na fakkaate. Inni kitaaba gartee kitaaba laalee kitaaba irraa dubbisu jira ani beeka dhugaa isinitti himate. Dubartiin mogolee guddattu dubartiin gartee qaamni isii yeroo hunda bishaan yaasu dubartiin gartee hidhii guddattu jedhee waan akkasiin dubbate jechuudha. Dhugaadha. Jiraate kun jechuudha. Oma gartee rabbiin ittiin uume kuni malee nuhu asitti waan nu gaafataa jiran jechuudha. Ani sanii miti kan ajaa'ibe abduu eenyu jedha abduu moobaayiliiti moo gurbaa Naayiroobii jedhu kana eenyu maqaasa. Tuffiidhaan tuffii keessatti ilaal haala jibbaa qabuun akka inni deebii isaa deebisan turaa jiran ta'e jechuudha. Maali ihtiqaarri haganaa tuffiin haganaa obboleessoo namni kun nama diinaa qaba. Nama gartee sirrallee waa beeku sihii miti nama gartee sirra rabbillee sodaatu dhugaa sitti himate. Innama yakhsha Allahu min ibaadihi al-ulamaa jedha. Isin namni ilmi namaa kuni yeroo tokko tokko kitaaba gartee Qur'aana tafsiira hadiisuma kan hin keessin beektan kitaaba gartee kaawwan namni qubayyuun qabu. Eessaa fiittee maaliidhaa maali yoo dandeettii beekumsaa qabaattanii nama tokko gaafa inni waa himuu beekumsa qabdan saniin dhaqaa falmaa isa gartee dura dhaabatina. Uumaa rabbiin dubartii tan. Ayyee jazakumullahu khairan ustaazni kuni mormii abduun gaaf tokko anillee argeera. Waan inni haasaa ture sani argee ture akkam wanni ka jedhu kuni xiqqoo gaafinatti abduun haalli itti ibse sirrii miti waan jedhu ustaazni kuni irraa deebisaa jiran ishee kasan irraa isheenni suni waan kitaaba barraa'ee kitaabichi ammoo maali ka jedhu kitaabni sun hadiisa moo qur'aana moo ka jedhu nama waan beeknetti himuun barbaachisaa ture. Kitaabichi ragaa hadiisota garaagaraa irraa qabatee dhufuu danda'a. Waan irraa qaba garuu hayyoonni islaamaa kun amma saayintistoota islaamaa jechuu dandeettiin warra kana barreesse kitaabichi ka barreeffame ogeessaan barraa'e ogeessa fayyaatiin barraa'e beekaan barraa'e jechuudha. Kitaabota shari'aa islaamaatiin beektota islaamaatiin kana dura qophaa'e osoo addunyaan tun saayinsii waan jennu kana arginiin dura osoo hin beekiniin dura waan argatame ta'uu malaa jettanii akka gama sanitti akka xiinxallitan barbaada. Haa ta'u immoo ustaazni kun ka jedhanii akkasitti namni kun nama beekaa nama ulamaa aadhaa nama diinii beeku nama diiniiti nama sheekaati inni ammoo akkamitti akka waan hin jirree fi akka waan xiqqaa salphinaaf akkummaaf dubbate sirriidha dhugaa jiru isheenni kunillee dhugaa jedhan. Abduun ammoo amma dogongora ka eenyu argaa jira ka abduu argaa abduu mobaayila aappii ka jedhu hin beektanii barnoota aappii garaagaraa ka barsiisuun beekamu keeniyaa jira jedha isheenni kun bakkee inni jirullee dhugatti hin beeku garuu yuutuubeeriidhaallee namni kun waan garaagaraa jidduu seenaa xiinxala garaagaraa kenna yaada ofii haga ofii beekuun jira nama gaarii ture jedhee yaadana abduu mobaayila aappiin illee nama gaarummaa isaatiin beekan akka takka garuu gama ilmi diiniitiin beekumsa diinii akka hin qabne ifatti beekamaadhaan namni amma isheenni sun kitaaba waa'ee beekumsa islaamaa hadiisa qur'aana kitaaban hedduu jira kitaabni ilmii kun ilmii wanni jedhamu beekumsa hedduu jira ulamaa'onni islaamaa barreessan citii nu hin beekne kasin hin beekne hedduu jira ilmii kana doktoroota gurguddaadha ka beekamtu sadarkaa isaaniitiin baratamutu jira. Abduun ammoo kanarraa nacciidha jechuu dandeenya afaanii araadaa warri fuun jedhuun haa ta'u haga takka innillee nama koominiitii islaamaati nama islaamaati abduunillee nama islaamaati guddatee tarii qur'aana qara'uullee baatu hima dhagaallee keessuma guddatee garuu waan akkanaa ammoo irraan beeku kun beekumsa gaafataa kanarratti seenni kun akka dhageettan kana waa hedduu dubbatee jira. Viidiyoo abduun kaa'isan yuutuubii moo feesbuuk irraa argaa ture.
فيسبوك رنا فكات يوتيوب الروا وجدنا تفكات فيسبوك رنا أرجعنا فكات تريو يوتيوب تا يوتيوب سار كسالمي وارجع سني فدا أسرت سني فيدو فيالا يادو تمي أستاذ كنا واي سارت وان دبتم ميا كتكا ولين داونا كنا جما ميجالي غرغراتين كسم برغو أبدي كبا كشير غوتني أبدون الله كيف مدالو لمو وانا كانت أبدون الله كنبون لموتا ورونا هيون إسلام وان دبتم كنا وما كانت شيء نكون كجارن وان بكم ستين كمني أكا وان كيكن ستا كنسين فكين أبدو موبايلين أبي غرغرا برموتا آيتي كنين غرغرا أسرت برسيسات ريرا وان سيستم غرغرا وان موبايلا والكوت كنين نمني شيكات وكم مشين تقول فيه mulai kana sirri miti mobile nun barsiisani kuni waan barbaachisu miti kana waan oomisha yahudaa yookiin oomisha arabaa kana nutti naasin abboo hin barbaachisu yoo jedhe keessa gahu taate akkas jechu hojii waan inni irraa beeku inni barata IT ta'uu danda'a muuxannoo irra gahuu danda'a waan akkasiitiin waan kana saayinsii aappii kanneen beekuu danda'a namni waa'ee saayinsii ammayyaa kanarraan beekna immoo namni olamaan tokko beekumsa amantii qabu tokko waa'ee beekumsa aayitii kan qabne tokko gara dhufee wanni jidduu galee waan akkasii haa ta'uun qabu waan jedhu waan jedhuudhaan yaada isaa isheen kun kakaa jiranii yaadichi ishee kaammoo sirriidhaa jedhee fudhadha waan akkasitti yaadan dhiyeesse mee gara ustaaza kanaatitti yaada waa'ee abduu irratti yaada isaan qaban akka tokkoon dhageenyaan wajjin tura isin jedha. Bishaan uume. Tafedhii qabdu jira, taqaama guddattu jira, tagartee akkuma jedhan kana qaama isiitirra bishaan yaa'u jira. Namni kun kitaaba irra dhaabatee dubbate malee lafaa ka'ee hin dubbanne ammoo akkaataan ati deebitee abduu. Hayyee amamee bakkee bootaa tanarratti meem dhuguma wanni kun hin jiru jettanii meem wanni amma isheen jedhe kun hin jiru hin jira dhugaa jiru ammoo namni tokko bishaan baay'atu jira. Ka qaamni ho'u jira qaamni kun waan jiru jechuun waan jiru dubbate isheen saniifuu waan akkanaa mee walumaa galatti viidiyoo isaanii mi'aa hordoofna dhageeffadhaame. Abduu Naayiroobii akkaataan ati itti deebitu sun haala tuffii namaa qabdu jechuudha haala jibbaa isaa qabdu jecha si keessaa mul'ata argee jira viidiyoo kee waan ta'eef garuu rabbi sodaa dhobboleessu. Dubbatee mi dhaqee yoo beekumsa qabaatte isaan falmi isaan gartee akkamitti kitaaba kamirraa maali sheeticha tokko sheeticha amma abrii ta'e rabbi rahmat isaanii haa godhuuti biyya Ameerikaa kana keessatti dawaa garaagaraa akka dubbatu waa'ee jaarsaaf jaartii isallee ka dubbatan jechuudha. Amrii ta'a waggaa tokko dura natti fakkaate waa'ee kan addaan baasanii sirriitti dubbatan waa'ee gartanii miidhaa dubartiirra gahu waan miidhaa isirra gahu waan miidhaa isirraan hin geenye hunda gadi yaasanii dubbatan jechuudha. Viidiyoo isaanii dhageeffanne kan obicha sii mul'ateeti kala. Kamanaa bahii kurraa kamanaa bahii ka'ee halkanii guyyaa waan arge kanarraa qaaqumaa suusitti mul'anne wayita namni waan dubbatu gabaa gartee biraa dubbatu gabaa san keessa hin galina gabaa hin beekne dhayxanii keessan dhaabatina afaan hin beekne jechuudha. Nama waa beeku namuu waa beeku dhiisa. Silaa namni akka keetii kun gabbee irraa dubbachuu qabu osoo taatelee namu sheekaatu irraa dubbata malee namni akka keetii kun irraa dubbachuu qabu. Dhageettii nama bira barbaachuuf jecha yoo taate sanan siifi rabbi waliin beeka. Haalli atammoo tuffiidhaan gartee tuffatan miilaala akka jedhu laala mii gartee uumaan rabbi garagara rabbi akka tokkotti hin uumne qaama dubartiitu rabbi akka tokkotti hin uumne ilma namaatu anaaf si huyyuu akka tokkotti hin uumne jechuudha garagara nu uume. Namni waan argirraa ragara dhaabatee dubbata yoo ragaa qabaatan ragaadhaan nama dura dhaabbadha jechuudha. Haala tuffiidhaan ammoo haala gartee isa xiqqeessuu yaaduudhaan nama bira hin dhaabatina. Osoo nama si akka keetii kanaa miti namni isarraa deebisuu qabnu namni gartee isa falmuu qabu nama waa beeku aalimman hedduu qabna waan ta'eef. Kanaaf rabbi sodaadha. Nama diinii wayita waa dubbatu nama diinii dogongoree miti sheekarroo beellee kun as bahee dubartiin durbummaa namni dubartii durbummaa qabu gartee fuudhee gartee faayidaa isaa rakkoo gartee gammachuu isa gammachiisu hunda laakee jira. Kanallee informitanii laa namni kun wahirra dhaabatee dubbata akkanaan lafaa ka'ee hin dubbatu. Namni gartee dubartii umriin isarra gartee guddoo fuudhellee miidhaa isarra gahullee gartanii dubbatee jira wahirra dhaabatee dubbata. Anamma Ayyee maasha Allah galatooma ustaaza sheekanaan galatooma jedham yaanni isaan amma dhiyeessan kun dhugaadha waan jiraati waan hin jirree miti waan jiru ammoo mormuun barbaachisaa miti. Uummanni kun
waan jirurraa waan dhugaa jirturraa dubbataa turan akkuma sheekaa roobee an kunoo sheekaa roobee hedduu bittinneessaa ture sooshaal miidiyaa kanarratti ittiin beekamtillee argatanii haa ta'u kanaafu namni waa osoo hin beekin wanna icciitii kana mulu waan kitaabni hin beekne seenaa kana mulu wanna hambisee hin jiru amantiin kenna gama ogummaa fayyaatiin gama waan ammas wannummaan bakka departimentii kamirraa ka amantiin keenya jidduu seenee keessa irraa beekumsa hin qabne hin jiru akka saayinsiin jedhu haa wal didu malee saayinsiin shari'aa islaamaa waa hedduu keessa seenee waa hedduu qoratee waan beekumsi achi argama indoon beekumsi irraa argame amantii irraa waan ta'eef kana sheennoonni jiranii mee hanga sagalee isaanii xumuraatti dhageeffadha. Mee abduu gartee simaa kana waa si gaafadha viidiyoo ka biraan naa ga'amu viidiyoo kana biraan ga'amu. Dubartiin durbummaa qabdu takka durbummaan isii wal qunnamtii saalaatiin malee hin bada yoo kasin jedhu taate ati anuma mormitaa bargaafa kanallee hin badu jette laa ani ragaa qaba waan ta'eef ragaa dhaabadhee deema waan ta'eef ragaa wantoota dubartii durbummaa dubartii balleessu ragaa qaba ragaa dhaabadhee deema waan ta'eef atammoo gartee kama dhiiraa kana beektan jechuudha. Irra hedduun nama bakka dubartiin durbummaa qabdu durbummaan isii qaama saalaa dhiiraatiin qofa laa waa hedduu isii balleessa waan ta'eef. waa hedduu durbummaa isii san balleessa waan ta'eef kanaaf rabbi sodaadhaati nama waa barsiisu tokko dura dhaabatina yoo dandeettan keessaa dhaqaati ufiyyuu irraa baradhaa namni gartee waa barsiisu warra saayinsii caala namni diin qabu warra saayinsii caala dhugaa ishiitti mati wallaahi warrummaan saayinsiitu warra diin kana keessaa waa fudhate islaamummaa tana keessaa quraana kana keessaa gartee dawaa hedduu fudhate waan gartee bar jarre ittiin dhageenye ittiin dhaqqabne quraanni keenya itti dhaqqabe jechuudha isin ammoo namni diin haa dubbatu dhiisa kuni waan jiraati waan nu gaafatanii jirani nu waan arginee jirru waan dubartii halkanii guyyaa nu gaafataa jirtu dubartii halkanii guyyaa bishaan qaama isiitirraa yaa'u ka salaata dhiiftee jira bara waan nuti quban qabne isiitti mookam kanaafi waan hin beeynetti harkan naqatina isin jira viidiyoo kana hadaraa sheer godhati abduudhaan viidiyoo san kaasi nama illee dhiifama gaafadhu haala kanaan deebii nama alimaatiin kennini deebii nama sirra waa beeku hin kennisin jedha obboleessi kiyya siifi fakkaattonni keetillee jechuudha way tawaadeeftan hujii keessan irratti bobbaa waan diinitti harkan naqatina hujii keessanii bobbaa jechuudha hujii irra jirtanii bobbaa malee gabaa diinitti yoo irraa hubannoo hin qabne itti harkan naqatina jechuudha dhiisaa nama biratti beekumtii argannaa jechaan nama gartee alimaan xiqqeessina nama diiniin xiqqeessina isin jira assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh viidiyoo kana sheer godha amaana Ayyee amaanaa sheekaa galmaangaa sheer godhaa jedhaniiru sheer godhaatii abduu mobaayil biraan gahaati akkuma argitan waa hedduu ibsaniiranii isheenni jazaakumullah khairan abduun ammoo dura nama gaarii ta'uu isaatiin beekna miira keesseenee haasee ta'e beekaatuma ajandaa uumuufaas ta'e hin beekne kanaaf viidicha kana nama isa bira akka ga'u sheer godhaatii gama yuutuubeeriidha akkasumas taaktookiin illee jira feesbuukaanis nama baay'ee miidiyaa kana sirriitti fayyadamaa tureeru kanaaf biraan gahaa dhaqqabsiisaa yaada akkanaa isinii qabaanis sheekaa kana abduullee sagalee jiru isinii fidaa waan yaada abduun kaayes gidduun isinii galchuuf yaala.